kun suurritu waggaa meeqaati? Mucayyoon tun Andu'aalam biraa miidhamte moo Andu'aalam biraa hin miidhamne? Suurri tun kan waggaa meeqaatu gadi bahe? Eessatti suura kaate? Jedhamee osoo hin laallamne, osoo wanta takka hin jenne arra gadi baanii fit for qananii warri jedhan sun Amaara wajjin dhaabbatanii qoomcoota warra basmaam jedhee morma shiiwwan muree mukatti ishii fannisee too alaabaa lummuuxiidhaan nuun deeme sana irraanfataniit arra isaa wajjin dhaabbatanii fit for qananii jedhan. Gootonni hedduu miti kadhume maaliif gadi baanii tootni nuufin sagaleen tahin? Daa'ima waggaa sagalee miti kan tuulama keessatti gudeedamteetu haga guyyaa irraa dhugaashii gumaashii dhabame sun. Lubbuun namaa lubbuu namaati eenyu gadiidhaa miti. Gaafsan gadi bahanii maaf sagalee hin taane? Maaliif kun sidiif hin galle waan jarri hoofantuni aga dhaqanii too asiin gurraan asiin mataa buqqisanii siniin naqan kana ijoollee Oromootiin maaliif hin galle? Aga deemanii suura haadha mana Haacaaluu gadi garagashanii maxxansanii daa'ima dheengadda viidiyoo gadi baasan aga isaan maxxansanitti uummanni qoomceetun ijaanuu laaluun nun barbaachisu aga isaan gadi baasan si wajjin dhaqxanii gastii isaaniirra galtanii jigsis for qananii jettan. Mee uummanumti qoomceen kun mee dhugaa mucayyoo tanaa haa baasu. Kan dhugaa mucayyoo kanaa dhoksellee sin kan gumaashiillee kan hundumaashii shaffanee irra teessisee harkatti qabatee taahee porogaandaa taphataa jiru sinii jechuudha. Guutumaan guututti. Masarat dhaabarraa qabee inta tanarraa qabee takka takkaan beekan takka takkaan porogaandaa kana kan uumellee isaanii arrallee gadi baanii waan hunda kan jechaati jiru isaanii jechuudha. Mucaa irratti kaduulaa jiru. Seera harka galee jira. Seera keessan gaafadhaa malee asirra baatanii waan isin kala laqattanii yeroo hundumaa ilma namaa takka sammuu nyaattaniif naaf hin galee doonoo asirra jira ta'ee manni murtii Amaaraatu mana murtii ta'ee ummata qoomcee Oromoo morma murutanatu mana murtii ilmaan Oromooti ta'e gadi bahanii isaanirra hiyyan ta'e ani ijoollee Oromootiif jaraafillee afaan isaaniin beeku ijoollee Oromootiif kan haadha malee abbaan himanne kabarandaatti dhalattan gattaati of yaadadha of bara eenyummaa keessan bara gumaan intala tanaa dhugaashii gumaashillee haa ba'u nuti gumaaf dhugaashii dhoksaa isiniin hin jenne borullee rabbiin haa baasu gumaashii garuu immoo maal akka tahe bara. Maaliif akka jarri kun deemaa jiran bara eenyu akka galaafachuu deemanii baraanis hin jechuu barbaada roobalee ani guyyaa muluu hirra koolee galsooma ogeetti itti fufi. Intalli irra gootettuun eenyudha ishiin nu barsiise daawwi. Gooddanya mee isheeti. Muyti qabadhu irreecha. Gootti fa'aati roobolee. Maqaashii warri beektanii maan hin beeku ani maqaashii ciniitan. Anillee maqaa siin beeku garuu profaayilii isii wanti isii argaa ture. Gooddanyamaa isii saniiti intaloo Masarat Dhaabaa jedhamtu aroogitii san jechuudha. Ani waa'ee Masaratii irratti sagalee irratti dubbachuu barbaada. Matoo shakkii takkayyuu hin qabu jechuudha. Jecha isii keessaa harka qabdi matoo jechuudha. Tokkoffaas bahee ka dubbate isiidha. Tokkoffaallee bahee ka barreesse isiidha. Matoo tokkoyyuu shakkiyyuu hin qabu harka keessaa qabdi. Isituyyuu mucattii ajjeesisiise. Kanuma dubbiin isitu ajjeesisiise jechuudha. Harka keessaa qabdi dhibbatti. Du'a sana osoo nuun dhagahin bariisituu laxxafee tokkoffaa feesbuuka isii irratti. Kanaafiyyuu harka keessaa qabdi jechuudha dhibbarraa dhibba. Kanuma jechuu barbaada. Faayee ogeetti dubbadhu ogeetti irraan tafarii. Tafariitti fufimee. Tafarii dubbadhu. Rakkoo takka hin jirtu tafufaanii. Mucayyoo Masarat Dhaabaa jedhamtu suni telegiraam illee wanta walaasaa walitti naafallee namicha Andu'aalam jedhu kana warratti jaalataa jira fakkaata beektaa gaafa isaan sagalee wayii dhageen ture kana dura. Mucayyoon tuni waa inni si waraabee kana hojjettaa bakka inni si yaametti dhuftaa kana jettee mucayyoo kana xiqqee keessa galchitee arrabsiteellee wanta haasofte wayii dhagaa ture. Mana wayii keessa jechuudha. Kanaafuu mucayyoo Masarat jedhamtu tuni dubbi jabduu qabdii waa beektu qabdii beekti jechuudha. Wanta hundaa jechuudha. Mucayyoon kutaa kamii keessa akka jirtu
isintu beekaan mucayyoo kanan beeku reeffullee har'a kaleessarra jalqabee kan dhagaa caqasaa turellee. Kanaafuu waa'ee qananii du'a qananii kanaa sirriitti beektii ishiinis immoo keessa jiraachuu dandeessidheen yaadaa jira jechuudha. Kanaafuu mucayyoo Masara Dhaabaa jedhamtu tuni baay'ee mucayyoo badduu ta'uu danda'a. Akka diigama Oromoo keessatti hirmaachuu dandeessi. Akka Oromoon immoo tokko ta'ee mucaa kanarratti beektaarree akka mucaan kun wayi faawolii biraa keessa galee Oromoon kun immoo beektaa in kittaa wanta baay'ee keessa galee mucaa kana immoo wanta biraa keessa galchuu yaada. Kanaaf mala mucayyoo Masara Dhaabaa jedhamtu suni wanta baay'ee beektii in jedhaan imma akkan sagalee ishee dhagaye. Dhuguma immoo sagalee ishii dhaga'ee mucayyoodhaan waliin dubbachaa turanii san dura immoo ishee arrabsaallee akkas gootee jedhee ati mucaa kana wajjiniin hin deemin jettee arrabsaa turte jechuudha. Dhagaan ture jechuudha. Dhuguma sagalee ishii yoo ta'e ani ishii hin beeku kara kamii akka taate kutaa kamiillee akka taate. Kanaafuu mucayyoo sun sakatta'amtee akkamitti ishii wajjin wal hordofaa akka turan hiriyaa akkamii wajjin akka turan hordofamuu qabde jechuudha. Masara sun kan jedhamtu sun jechuudha. Kanaafuu warra ishii beektan sirriitti sagalee ishii nu dhageessisa. Ani kana sa'uu barbaadu. Amma rooboleen ka dhageessise dhageetteetta sagalee. Reeffu kana seenee mana biraa keessatti kan dhaga'ee dhufe kan mucayyittii mana biraa keessatti dhaga'ee dhufe kan qananii arrabsaa turte jechuudha. Arrabsaa turte ati isa wajjin hin jiraattu inni siif hin ta'u siif hin malu naamna jechaa kan turte suni dhuguma sagalee ishii yoo ta'e mucayyoo qabxiin qabachuu qabnu maqaa keetiin nama baay'eetu lubbuun darbaa dhiiga baay'eetu dhangala'aa hin argitaa jechaa turte. Beektaa sani qabxiin nu qabachuu qabnu. Ayyee. Isallee dhaga'een jira. Kanaaf jechuudha mucayyoon sun shira xaxaa turte yookiin immoo shira irratti malaa jirte jara lamaan irratti jechuudha. Mucayyoo matana jechuudha kan akka fiilmiitti illee wayii hojjechaa ture. Akka ishiin jechaa jirtutti siif hin malu siif hin ta'u mucaan kun kana san jettee karas deemte immoo akkas jechaa turte jechuudha. Kanaafuu mucayyoon kana wanta ishiin xaxaa turte sanii warri ittaanta warri ishee beektan amreefu kana Masaraat nama jedhamu amreefu kana kanan baraallee dhufe jechuudha. Dhuguma Rabbi yoo ta'e. Kanaafuu warri isa dura jecha isaa Dhaabaan beektu ati Tafarii. Beekaan dheengaddan arge gaafa Salalee Yuunivarsiitii wayii dhufe nama wayii eebbisiisuu achitti ishee argellee. San duran beektu? San dura isheen beekan. San dura eessatti isheen beekan. Booji'amee booda wayyaaneedhaaf lolaa ture osuma loluu 4 kiiloo gale. 4 kiiloo galeeti Faanaa reediyoo kan jedhamu maqaa wayyaaneetiin tan ijaarame san keessatti qaxaramee jechaadha. Erga 4 kiiloo galte wayyaaneen. Qaxaramee san booda Masara Dhaabaa gaafa dhalattuu ani akkasii dargiin ture maal jedheetti mee booda ergettimeen booda anis akka abbaa kiyyaa tan ta'a jettee too tattaaffii gochaa turte. Gaazexeessaa ta'uun qaba. Abbaan ishii erga 4 kiiloo galeen booda Faanaa raadiyoo keessa hojjechaa ture jechaadha. Waa'ee Oromooti irratti hin hojjanne. Qabsaa Oromootillee hin turre. Ani duraan qabsaa Oromooti ta'e. Intarbii ishii deemtanii too dhaggeeffachuu qabdu jechaadha. Intalli kuni yeroo wayyaanee 200 fudhattee tooyi hoteela Adaamaa tokkotti 200 fudhattee too barata yuunivarsiitii Oromoo gurbaa Oromoo cimaa tokko ajjeesistee jirti kan jedhamu namni ishii fuuldura taa'ee too itti himee jechaadha manuma kiyya kana keessatti. Isa qofaa miti weellisaan tokko weellisaan Caalaa moo eenyu jedhamu tokko yoonan du'ee Masara Dhaabatetu na ajjeesee jedhee too ishuma fuulduratti dubbatee jechaadha. Ishuma fuulduratti.
ajjeesisaa akkasatti godha maalidha innaa jettu onnaa dhaadannoo adeemsistu dhaga'een jira jechaadha. Ijoollee sabboontota turanii mana aadaa Oromoo fa'aa qabu turan. Amma immoo deemtee too qananiitti innaa dhaadattu yeroo gabaabaa keessatti sababni kee nama wal ficcisiisaa waan ati taatu nagartaa itti dhaadattu argine jechaadha. Okay, tanan Andu'aalam ragaa agasii hin qabu. Tan Masarat Dhaabaa ragaa kana hunda tan hin qabne maaf ishii irratti qeequmsa kaasinaa? Maa ishiin gaafatinaa deemtanii too? Andu'aalam hagana ragaan hin jiru bee. Osoo hagana ragaan jiraatee silaa dachee sochoostanii turtanii. Mee kana irratti maal jettu namni tokko miitii kaafadha dubbadha. Taaptaap godhaa sumaanuu Masarat Dhaabaa jechuun kinoo si waltajjii irra teechu tana. Yeroo tokko sagalee isii banimee roobole uummanni haa dhaga'u. Namni addisiin dhufee jira. Booda nageessisa ammaa miti booda. Ookas footoo ishii namni biraa ol baasaa. Namni biraa akkanatti ol baasaa suura ishii. Namni ol baastan jirtu? Kan hin qabu footoo isii na jibbisiisti. Namittiin dullattiin silkee kiyya keessatti hin qabu. Namni biraa suura ishii namni ol baasuu dandeessan. Ol baasaa. Gaafsa sagalee ishii nan nageessisaa jechaadha. Roobele mee acarraan afkeenyani waa tokko barbaada. Tafari al tokko miyootii godha'u. Sagaleen kiyya jira Roobele. Hin jiratti fufi. Hayyee galatooma Oromoo as keessatti afaan warraatiin irra haasa'uun barbaadu. Akka haasoftaniif irra hin eeyyamu jecha. Maaliif jennaan sababii baay'ee qabna jecha. Nuyi dubbachuu kan qabnu ilmaan Oromoo ijoolleen teenya nuti afaan keenya nuti dubbachuu qabna. Eenyurraa dubbachuu qabna? Ijoollee keenya amaaromte, ijoollee keenya feemasii ajaaman, ijoollee keenya beeka ajaaman, ijoollee keenya yeroo baay'ee baqa waan gugurdaa irratti isaan arginu baay'ee taazabaa jirra jecha. Isum dhugaa dubbachuuf ani sagalee silaasan dhageen hedduu takkanatti dhaga'ame dhugaa rabbiitiif. Jechuun waan hin dubba'u wallaali hedduu takka rifa'e otoo obboleessa keessan ta'e otoo obboleettii keessan taate qanan akkam taatan. Hedduu namatti dhaga'ama. Isa dhugaa rabbiitiif hojii kiyyallee isee bakka hin taa'e sagalee sana geeffa irra deddeebi'ee jecha. Baay'ee nama jeeqa, baay'ee nama aarsa, baay'ee haga kana walitti jabaannee haga hin dabarti bara. Aangoon kunillee hin darba bara. Wanti hin dabarre takka illee hin jirtu addunyaa kanarra. Garuu dhugaa namaa warri oksaa jirtan. Warri haqa namaa dhiiga namaa oksaa jirtan. Warri nuti baala gisee ajettanii dhiiga namaarra dhaabbattan. Qaxalee micayyootan injinara tana bareedduutan akka baddu taatanii carraaqxanii dhugaa rabbi ilmoon nuti siniin guddatiin jilba siniin ga'in hedduu nama dhukkuba. Baay'ee takkana dhukkube dhugaa rabbi sin jaaruu gali. Innaa waan kanarratti hojjetamuu qaba. Dhugaan qananii